Shamarri biyya Arabaa teessee nama hin gargaarree mataadhaan haa galabaxamtu jedha koomentiin kun. Egaa ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Viidiyoo kana laayik sheer gochuudhaan hundi keessanuu gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Egaa himadaan qumamochee asiqaatii hundi keessanuu viidiyoo kana dhaggeeffadhaa. Isin fayyadaa waan ta'eef. Egaa akkuma jalqaba irratti dhageessan jechuudha. Shamarri gola madaamii teessee nama hin gargaarre, shamarri shaqqaalaa taatee nama hin gargaarre, shamarri kaddaamaa taatee nama hin gargaarre mataadhaan haa galabaxamtu jedha koomentiin. Innaa eenyu haa galabaxamume shamara gola madaamii kan dafqa namaa hin sunne kan ofii isheetiin bultuu kan nama hundaaf taatee ofii isheetii shaamaa taatee iftee kan addunyaa hundaaf iftuu guyyaa takka odoo ofiin ifinii kan nama qofaaf iftu waggaa meeqa hojjettee ofii kee osoo ifiin dukkana keessa teessee kan nama gargaartu dadhabe gaafa jettu hundumtuu kan diina sitti ta'u dhaggeeffadhu sitti nima. Har'a gola madaamii teechee hojjetta. Gola madaamii teechee gubatta. Maqaan kee kaddaamadha. Maqaan kee shaqqaaladha. Ya shaqqaalaa sin jedhu madaamii yoo sobdu yoo si bira geeche inti benti ya benti sin jetti. Yoo achi deemtee namatti haasoftes kaddaamati sin jetti dhugaa sinitti ma kaddaamati. Jaalattanii jibbitanii kaddaamati. Sinii galee kaddaamaa taatanii osuma hojjettan osuma dadhabdan sa'aatii takka boqonnaa osoo hin argatin osuma xaartan deebitanii immoo galgala dadhabe gaafa jettanii boqachuu barbaaddan madaamiin teechan fuula heexoo sinitti gooti. Dhaabbachaa toltu. Ishii bakka kanatti umuriin keessan waggaa 16 biyyaa baane haa jennu. Namni waggaa 16 hanga waggaa 20 jidduutti ijoollee baay'een kan biyyaa baatanii akka walee yoo ta'e immoo waggaa 16 jechuudha. Ani biyya Arabaa kan deemu umurii koo waggaa 16 jechuudha. Innaa gaafa kana xiqqeenya nu biyya Arabaa deemtee waggaa 10 waggaa 8 waggaa 6 gaafa hojjette umuriin kee meeqa ta'a? 16 sanirra taa'ee eegaa ishii laayivii daa'imummaa keetii biyya keessatti dabarsiteerta shamarran biyya Arabaa hojjettan shamarran biyya ofii keessa jiraatan bar laayivii mataa ofii dabarsanii sammuu ofiitii boqonnaa kennanii bakka barbaadan deemanii fataa jedhanii jiraatu. Gola madaamii keessatti wanta akkasii hin jira. Amma immoo hojii kana fixee madaamiin maal na ajajji? Amma dalagaa kana fixe madaamii yoo rafte akka waan madaamiin nurraa gabaa baateetti sammuu nu boqota. Akka waan igir deemni sammuu boqachiifnu sammuu nu boqota naante eechatti nurraa hin ba'uu laata har'a hin ba'anii laata jarri kun hin deemanii laata jennee sammuu keenya keessatti yaadna. Sababiin isaa sammuma keenya kan isaanumtu yoo nurraa deeman sammuun keenya boqonnaa waan nu argatuuf jechuudha. Guyyaa takkitti boqonnaa odoon argatii waggaa 5 kan gola madaamii keessatti gubattu. Kana keessan immoo namoota hedduu ni gargaarta namoota hedduu ni taata gaafa immoo amma dadhabee waggaa 2 waggaa takka hojjedheen maallaqa kana harkatti qabadheen gara biyyaa galattee gargaarsa namarraa yoo dhaabde namni sun immoo gaafa sitti garagare dhugaan siniin jedha namni gaafa of jaalate nama jaalachuu danda'a gaafa ofii ta'ee namaa ta'uu danda'a. Nuti garuu shamarran biyya Arabaa osoo ofiin ifin osoo ofiin ta'in namaa ta'uu boonye. Osoo ofii ifan argamsiisin namaa ifuu deemna akka shaaman iftee addunyaa hundaaf ifa taatu san shamarran gola madaamii hundaaf ifneet ofii keenya dukkana keessa jiraanna jechuudha. Siqiqiif gadadoo gola madaamii keessa jiru warra asiitis sin wajjin argaara imimmaan guyyaa guyyaachi mee odossamiin guyyaatti gisee meeqa boochu shintibeetii seentanii boochu kushiinaa seentanii boochu kutaa ofii seenanii dhugaan sin jedhani giseen zootirii gaafa hundumaa kutaa kiyya galee shintibeetii kiyya galee osoo hin booyin booyee ka'ee fuula kiyya osoo dhiqatiin kutaa kiyya keessaa gadi hin boo'u jechuudha. Na kaffa'a booyi na godha akkanumatti keessi kiyya garaan kiyya na galabaxamee booyi na godha. Innaa akkanatti hojjennee finne namaa taana jennee gaafa namaa qofa jiraannu namaa taana inni gaafa namaa qofa dhiphannu nuti eenyudha? Namni akkana nuun jedha jennee ila dhugaan sin jedha waan ofiitii irratti abbaaf fedhe sinaa jibbu bakka namni gaafa kenniteef gaafa harka hiixatte
gaafa gooteef gaafa waa wayii kenniteef malee sin jaalatu ofii keetii ofii yoo of jaalatteen alatti namni na jaalatettee gaafa eeggatte ilmi namaa dhugaan siniin jedha akka bufa marga keessatti. Bofti marga keessaa osoo ati hin beekin si hidda. Namni illee gaafa gooteef sitti kolfa. Gaafa dhoggatte garuu osoo ati hin beekin jechuudha waan hamaa kas hin jedhu. Gaafa san immoo imimmaaniin guutamtaa jechuudha. Kanaafuu shamarran keenya gola madaamii maqaan keechaan jijjiiramee kaddaamatti halkaniif guyyaa kaattanii xaartanii gubattanii fiddanii jechuudha. Bo'uun qabnu bar warra bo'uun qabne boonya bar nuti ofiirra dabarree gaafa ofii taanee bakka garaa keenya geenye biyya keenyatti galle ofii erga taane nama gargaarrannaan osoo ofii keenyaan ta'in osoo bakka garaa keenyaan gahin osoo ofii keenya waa takka hin godhatin nama gargaaruuf jechuudha kan booyu. Kanatu duubatti nu hambise kanatu nama gaditti nu hambise. Kanaafuu shamarran keenya amma yeroo ammaa kana gola madaamii jirtan jechuudha dhugaan sinitti himaa nurraa baradhaa bakka ofii ta'a jalqaba ofii keechani ta'a kaayyoo manaa baataniif sani ta'a. Ila gaafa biyya keessa jirtu nama nagaa sin jedhu argattu. Gaafa biyya keessa jirtu yoo rakkatte nama bira dhattee rakkoo namarraan ooltu. Gaafa biyya keessa jirtu hin mul'attu. Garuu gaafa biyyaa baate fira baay'ee qabda. Kan bilbila keetirratti gaafa biyya jirtu namni takka lamni qofti si dawwala. Gaafa biyyaa baate garuu nama 1000 si dawwala. Si galee nama 1000dha jechuudha kan nama dawwalu. Kanaafuu jechuudha ani eenyudha? Ani eenyu jedhaate of gaafadhaa? Har'a gaafan biyya jiru san hin mul'anne ergan biyyaa ba'ee hoo akkamitti mul'adhe jedhaati of gaafadhaa dhugaa sinitti himaan. Ebeluun akkana naan jedhee ebaluu dhafan akkana godha mee ofii keechanii waa godhadhaa. Dirri keessan gola madaamii keessa jiraate uffanni kan uffannu qanqalloodha. Qanqalloo keessa seenneeti kan jiraannu uffata bitannullee karatti uffannu qabnu immoo birri 200 baasnee bitannoo jenne tana warra yoo godhanne boodammoyyuu wayitaati qaawwee nu cufti jenne irra goonee ergina jechuudha. Qibaatii gaarii tokko hin bitan saamunaa keenya hin bitan wanna madaamii tirraafii madaamiti kan nuti ittiin jiraannu tirraafii madaamiin uffata ishii waggaatti gizee kan tirraafii isaanii keechaa guurran akka waan ofii keenya maallaqa hin qabne garuu kan xaaru kan gubatu kan fidu mataa keenya jechuudha. Inna kanaafuu shamarran keenya gola madaamii keessatti hojjechaa xaaraa gubachaa ofii keenya gaafa ta'an sirriitti namaas ta'uu dandeenya waan ta'eef jalqaba ofii keenya taana ofii keechanii ta'a dhugaa sinitti hima. Amma obboleettii keenya shamarri gola madaamii teechee nama hin gargaara shamarri biyya arabaa teechee nama hin gargaara mataadhaan haa galabbatamu. Ana ashakkilik yaa haywaana yaa kalb inti siiri bilraasik muu ana jedhiin anaa miti jedhiin ati galabbatami jedhiin mataa keetiin anaa miti jedhiin. Egaa kana fakkaata maaliif jennaan amma keessattuu ijoolleen gola daa'immanii jirtan mana daa'immanii jirtan keessatti hiiqaa daa'immanii amma guurtanii xiqqoo ture madaamonni hin jissu gaafa isaan jissanii ka'an isheen immoo akka waan manni isheen qulqulloofne jechuudha kan isinitti iyyatu kana hunda keessa dabarsatanii waan namni isiniin jedhu dhaggeeffannaa hojjettan sammuu keechanii gargar baatu jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa sammuu keechan qofa dhaggeeffachuu dalagaa keechan ilaallachuu kaayyoo manaa baataniif beeku isiniin jedha. Turtii gaarii laayik sheer gochuun nu jabeessa.